Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muuxannoo isaatirraa hoggaa nuu himu obboleessi tokko akkana je'ee natti tolteetiin share isinii godhuu fedhe. Mana keenya keessa gizee hunda lallaba abbaa kiyyaatiin dadhabee je'e. Hoggaan ifi bishaan banamee isaa bishaan lafa yaa'u arge, bishaan kana xiqqeessi mucaa je'e isaan lallabuu gizee hunda na mul'ataa je'e. Hoggaa mana kiyya ol seenees maali ifaa akkana shiduun, ampoolonni yoo hedduun jiraate mana keessa tokkicha sadarkaa xiqqeessee akka qiyaasa sii ga'utti godhi je'ee gorsa na gorsaa je'e. Mana kiyya gizee ol seene tottolfamuu dhabuu isaa gizee arke, maali boosa'ummaan akkanaa, wal hin qixxeeffattu mana je'eeti na ka'aa je'e. Gabbehee ol deebi'u mana keenya keessatti gorsa abbaa kiyyaa kanaan hifadhee je'e. Akka waan haasawa tirfii natti haasa'uun na fakkaataa je'e. Akka waan nama guddummaan akkana isa gootuun na fakkaataa je'e qalbii tiyya keessatti. Eebbifamee taa'a namni kun. Beeksifni tokko bahee beeksisa san dorgomuudhaaf hojii tanaa laalladha je'ee ka'ee je'e. Hoggaan an bahu kana abbaan kiyya na dhukkubsataa je'e. Laafaadha, siree gubbaa jira je'e. Garam deemta naan jennaan akkanattin bar qormaata tokkoof deemaa jennaan na yaamee maallaqa wacii xiqqaa tokko harka qabee harka keessa na kaayee, ilma kiyya adaraa naan je'e je'e. Pozitiiva ta'e. Waan godhuu qabdu takkallee gootu malee biran kutin. Sin lallabuun kiyya. Gaafa inni si fayyadu arkuu teessaa naan je'e je'e. Tana noolii godhadhu. Gaafii namaa takka hin sodaatin naan je'e je'e ammas. Hin hollatin gaafii namaatiif waan namni si gaafatuuf. Fuula namaan sodaatin naan je'e je'e abbaan kiyya. Dhaamsa lamaan kana confidence qabaadhu. Pozitiiva ta'e. Gaafii fuula namaan sodaatin naan je'e je'e abbaan kiyya. Akkasittiin bakka hojii tanaaf deeme, hoggaan dura waajjira san dhaqe je'e, waajjirri biiroon daayirikteeraa gama kanaan gori xiyya jettuu jiraa je'e bakka qormaataa. Hoggaan dura holaa ol seenu gibbii zabanyaan holarran jiru banaa jirtii je'e. Hoggaan ol seene hulaa tanarraa razzaan hulaadhaa akka itti jiru sirrii mitii je'e. Fuudheetiin sirreessee ol seenee je'e. Waan bade hunda abbaa kiyya lallabbii isaan nan mul'ata. Qaamninis na bare ijoollummaarraa gizee hunda akkas godhi naan jaa waan taate jecha bira kutuu hin danda'u jee. Ooyiruu gaardanii bakka gartee green area mooraa sanii bira na geesse jee karaan. Bishaan gad naqameeti akka lafa yaa'aa jee boombaan isee biraa kutee ka bakka san eegu gaardiin. Hayi bishaan lafa qisaasamee mee jeetiin bishaan cufee irraa bira dabree jee. Boombaa yaa'uttiin dhufee jee odoon deemu. Boombaa sanis cufeetiin bira dabree jee. Hoggaan darajaa ol bahee akkanatti ol koree ifaan kanuma guyyaa kana gamaa gamanaa ifa jee barandaa kana gubbaa. Ifaa kana dhadhaamsaatiin seenee jee. Hoggaan bakka qormaataa san biiroo dura gahee xiyyi anuma qaceelcha jee, asiin godhi jee. Hoggaan bakka qormaataa dhaqe namoonni qoramuudhaa dhufan hedduutu tattaa'a. Uffanni isaaniitis babbareedaadha, ilmaan warra wayyaati. Akkanuma ilaalee.